Jirra jirtu. Mee arraan tana ajandaa lamarraa dubbannaa. Ajandaan lamaan kuni erga erga TDF fi waraanni bilisummaa Oromoo Strategic Alliance uummatan booda kaadiroonni hedduun hirriiba dhabaa jiru. Uummanni aangawoonni mootummaa gurguddaan hirriiba dhabaa jiru. Akka Taayyee Dongoraa baay'eedha isaan ga amma gaa kam irraa dubbannee kam dhiifna nama tokko yoo tuffatan nama tokko ka daaraa ta'ee qilleensi fuudhe yookaan shaneen faayidaan qabdu daaraa goone bittimsine eega ja'anii fixne ja'an maaliif irraa rakkachuu barbaachisaadha amma gaafiin teenya isinii galee. Kanaafuu arraan tana guyyatti namni akka Taayyee Dongoraa kun guyyatti oggu 50 shanee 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 ja'a oola ja'an arraan tana amma. Namtichi halkanis baaragaan shanee ja'a jechuudha. Halkanis hoggaa hirribaa ka'e shanee ja'a. Manaamatti shanee ja'a. Haasawni isaa hundi shanee shanee ta'ee jira jechuudha. So amma xiqqoo booda taayyeen kiyyaa yoo biratti maqaa waan shaadhaan jalqabu yoo bira dhoytan shukkaara yoo jettaniin amma ni hanaaqa. Shaa bakkuma maqumaan shaa jiru afaan isi baanan ati siidhumatti shukkaara yoo jette shaayii yoo jette shuummoo yoo jette Shaay qixalii yoo jette wauma ati shaadhaan jalqabu shaa jennaan taayyeen wuu jee baarage jechuudha. Amma akka nama gisee jawween si dhufte jedhaniin utaalu tokko gartanii nama jawwee adurree waan akkana nama sodaatu jira beektanii maaliif ni baaraga sodaa qabaa jechuudha waan san hin fedhu. Jawwee ogaa jedhan nama utaalu hin garreessin. Amma taayyee biratti amma itti yoo shukara jette amma fakkeenyaaf shaayii yoo jette shaadhaan waan eegaltuuf dhuftee siin jaa bakka waan biraa hin qabu jechuudha. Way taayyee. Ay taayyee tarbatabate chikko taayyee dongora miskiina rabbi. So anyway ammaan tana gaa dubbii teenya irra deebinaa dubbii fardi irra deebinaa tana tun dhugaadha beeka wanni amma isiniin jechaa jiru kun yoo dhugumaan gaa nama tokko bar nama nama tokko yoo ka nuti amma taayyee faa taayyee dongoraa kana faa ni beekna akka mootummaan kun kufee lafa qabatee bakka isaa buusuudhaaf akka piroosesa irra deemaa jiru sirri beekan understand godhan wanni hirriba isaan dhor garuu ijibbaata falmatu je eenyu walli isaan ijibbaata falmatu ka je Haacaaluu ijibbaata falmachaa jirti arraan tana kanaafuu ijibbaata haa falmatan malee abiyyi kufee lafa jira. Abiyyi lafa qabateeti ammaan tana amma booda koontaraata kana akkamii gaggeessinaa? Eenyuu fudhachuu danda'a? Mee ilaala arraan tana TDF eessa jirti? Naannoo Amaaraa biyya Maarree Shonkoor biyya Maarree Jinnijaankaa maqaa dhageenye hin beekne kana baankii faa jala dhaabbatanii footoo ka'aa jiran. Arra waraanni bilisummaa Oromoo karaa karaa Keeniyaa fi Finfinnee wal qabu mureeti enjoy godhaa jira. Ha? Amma gaa kana hundaa jira. Amma tana hunda gaa ni beekani dhiibbaa waan deemaa jiru. Maaliif jennaan Abiyyi ilmoo baatii shanitti garatti ulfooyte. Biltsiginnaan ilmoo baatii shanii gara ulfooyte. Ulfa osoo silaa baatii 9 guuttee dhalatte gaariidha. Aboo nama na jarjarte. Ha? Ganaa erga ulfooyteehu amma ji'a 2 3 hin guunne dhaabbatu didanii rimee garaa darban jechuu amma. Nama nama isiidha nama goona jedhanii ilmoo baatii shanii dhalatte ta qirciccete ta waa takka bu'aa hin qabne. Ha? Ilmoon baatii 7 dhalattu ta baatii 6 dhalattu dhugaadha lubbuun itti afuufamte garuu maxxannee waan hin jirre takka waan marnyanyee takka taatii jechuudha marnyanyee. Amma biltsiginnaanis akkasii marnyanyee taatee jechuudha osoo hin gahin dhalatteeti du'aaf jarjarfatte. Amma marnyanyee tana jiraachifna jedhaniiti jarri kun ilmoo marnyanyee baatii shanii dhalatte qilleensarra du'aa jirti jechuudha. Kanaaf arraan tana gaa kaadiroonni kiyya takkaa warra rakkoo keessatti duraanis beekta amma akka taayyee dongoraa kun basaasa ture. Tana kaan hangaasaan tana kaan basaasa wayyaanee ture. Hundi isaanii basaasa wayyaanee turan. Shamsuu eenyu eenyu maqaan isaa Shimallis Abdiisaa jettanii Uummanni gurguddaan kun Abiyyi, Abbaa Duulaa, Jinni Jaankaa warri wayyaaneef bara meeqa ergamaa ture ni beekan qorqalbii wayyaanee tana beekan jarri kun naashinaalizimiin isaanii jabaa akka ta'e ni beekan. Oromoonis akkasi. So duuba arraan tana gaa jarri kun gizee akkanatti jabaatanii dhiibaa dhufan they know karaa takka deemuu hin danda'an. Amma gaafiin Haaji Xinxalaatii fi gaafiin fakkaattoota akka Haaji Xinxalaa aboo jarana waraana dila san fuutanii Makkalaakayaa dila san birgeedii meeqa ka Eertiraa, ka Ixoophiyaa, ka Somaaliyaa, ka saniin hin injifatin amma maal gochuufi akkam gootanii injifachuuf baanaraan hiriiraan mataan dhukkubsatanii dhagaafiin amma. Mee bu'ummaan isin hiriirarraa argattan Maaliidha amma gaafiin teenya? Baanara tolchitanii juntaa ተላላኪ ነው፣ ሸኔ የተላላኪ ተላላኪ ነው jettan fakkeenyaaf. Qoy, kana dhibe taankiidhaan, madfiidhaan, xayyaaraan, dirooniin waa meeqaan dadhabdan, arra baanaraan injifannaa kaadiree walitti guurtanii galgalaa ganama hiriiraan. Aboo, namni waan nyaatee dhuguu dhabe dhiisaa, hiriiraan nama hin hiraarsinaati. Duuba arra isin baanaraanii injifachuu deemtan moo tiishartiidhaan injifachuu deemtan moo maaliidha amma gaafiin teenya beeytanii? Mee ilaala, waan biltsiginnaa jala galtee fi ta biltsiginnaan ergattu hundisi takka barateellee, ka xiqqoo barateellee harakkate ka jiruun dabruuf didde. Dhugaan isin ijaan wanni biltsiginnaa jala galte baradhe je'ee immoo ka barnoota hin qabne, kijibaan ka humaa hin qabne, ka jiruu isaa jijjiiruu dadhabe ala kanaa galees haa ta'u, biyya keessa ka xiqqoo baratee wayyaa sun ganamaan jalaa gale immoo ka ala kanaa gale kijiba. Mee ilaala, warruma biltsiginnaa deeggarra joo kana hundisii doktora ifiin jetti. Ajaa'iba bara! Maqaan doktora addunyaa tanarra yoo jiraate, baay'inni doktorootaa yoo jiraate, ganda biltsiginnaa jiraa jechuu. Doktoroonni heddumminni yoo dubba isaanii qoratan hin jiru, hin qaban, tokkolleen doktoreet hin qaban. Abiyyi doktora ifiin jaa, doktoraa miti. Tana kaan silaa ka waliin beeynuu gaa dhiisaa, inni akka doktora hin ta'in addunyaa guutuu beeka. Ka biraallee tokko tokko jira ka doktora ifiin jedhu, ka qaraatiin galuuf diddee fi social workii faadhaan amma bakka xiqqishoo takka ati fatanaa xiqqoo takka daddabree, social workii ni jiraame, paper workii nama gargaaruudhaaf tanaan eebbifame. Maaliif abjuu doktorummaa qaba? Ka akka Abiyyi maraate, ka huccuu keessa maraate fa kolkollee isaa waliin guuratan laala. Nama ani guddaadhaa ja'a, garuu inni xiqqa nama akkasii guute achi keessa. Taayyeen dongoraa dhiisaa, gawwaadha. Taayyeen dongoraan dongoraadha inni. Dongoraa waan ta'eef xiqqaadha inni. Gawwaadha isarra laallu. Amma tokko tokko jira bakka ani doktora, ani maariyyoo, ani maariyyoo, biltsiginnaa, Itoophiyaa, immiyyee, jinni jaankaa kajoo jira. Yoo doktora kee fidi jennee Google seenne, hin jiru doktorummaan isaa. Nothing, maafish. So maal isin jechuu barbaade, wanni isii jala yaatu kolkollee fi darsi ammaan tan darsi kolkollee waliin dhaadeemtun polotikaan hin galleef, siyaasaan addunyaa hin galleef, waan deemaa jiru hin galleef. Arraan tana Turkiin abbichuu keenya nuu simatte gaa jaanii akkana gammadanii arra if jajjabeessaa jiran. Jarana, Turkiin abbichuu simattee dhiiste, they have nothing to do. Waa takka hin gootuuf. Itoophiyaa balaa amma itti as deemaa jiru, biltsiginnaa baatii 5 garatti ulfooytee dhalachuuf deemaa jirtu, ilmoo marnyanyee, biltsiginnaan ilmoo marnyanyee baatii 6tti ulfooytee ta osoo hin gahin garaa keessaa dhiitanii darbanii dhalatte. Huma takka feetan foormulaa itti naqaa, feetan dawaa itti naqaa, feetan waan feetan itti naqaa, they cannot survive. Biltsiginnaan survive gochuu hin dandeessu. Abbaan fedhe haa simatu, waa takka fiduu hin dandeessu. Ammas san gubbaan ትንሽ እንኳን አሜሪካ እጅ ጊዜ ሰፋጣ gootan bar namni bar አቅምን አውቆ መኖር ጥሩ ነው። ታላቅ ችሎታ ነው። ጃን ታላቅ ነው። በቃ jaalattee jibbite አሜሪካ ታላቅ ነው። Si galee? ታላቅ keenya amanuuf qabna. Sini galee? Turkiin waan goote, Turkiin dhugaadha. Turkiin reaction warra gisee amma fakkeenyaaf namni filma maali muuziqaa dalage faa warra react godhu, "Wow, muuziqaan kun bareedaadha. Wow, muuziqaan kun akkas" warra jogartanii, Turkiin reaction malee homaa siin gootu. Turkiin biyya ollaa isii Suuriyaa ka daangaa wal daangeessaniihu dandamachiisuu hin dandeenye, maal sii fiddeeti? Yemen dandamachiisuu hin dandeenye. Liibiyaa dandamachiisuu hin dandeenye, maal sii goote? Isiin reactiona. Waan Ameerikaan Ameerikaan ittiin buutu irraa dantaan qabdu, Israa'elis dantaa irraa hin qabdu. Fakkeenyaaf isin hin jaabar. Turkiin fakkeenyaaf yoo amma namni waan takka je'e, dhugaadha, I love that guy, nin jaaladha sirritti. Waan isiin react gooturra natti tola, waan amantii faa qabatee waan adda addaa kanarra natti tola. Kana achi immoo garuu nama dandamachiisuu hin dandeessu isiin. Qabeenyaanis si gargaartee, meeshaa waraanaatiin si gargaartee, Ameerikaadhaan wal hin dandeessu. Osoo dandeesse Suuriyaa akka akkana hin taane gooti sila. Yaman akka isiin akkana hin taane gooti. Kanaafiin dabballoota keenya, kaadiroota hedduun mirqaaninaa isinii jechuu barbaadeeti. Mirqaantanii gammaddanii, "Wow, Turkiin fardaan nu qeebalte, wow, Abiyyi keenya abbichuu nu qeebalte, wow." So what? What? Dandama hin dandeessu. Waboon karaa cufeeti, karaa Mooyyaalee fi Keeniyaa jidduu cufee, karaa Wallaggaatii fi naannoo Amaaraa fi Goojjaam geessu cufee, isaan jarri kaan achi itti as deemaa jiran. Jarri achi keessatti qabsoon amma akkana deemaa jirtu tuni namni dhaabuu danda'u hin jiru. Turkii miti, abbaan fedhee dhufe dhaabuu hin danda'u. Kanaaf arraan tana silaa Namni maal jee beektanii? Moyaa balibbuno jaan qarartoo minaamin akkana iyyansaadhaan wanni fiddu hin jiru jechuudha. Duuba erga akkas taate, uummanni kun erga daaraa tahee jira. Shaneen tunis waan ba'aa qabdu ta'e maali? Akka nama baaragee, akka nama jinniin qabdee, galgala ganama shanee, shanee, shanee jechaa ooluun maal jechuuf barbaachisee? Taayyeen oggaa namni shaahii jee, shaayii oggaa jedhan, shanee jedhan, shanee dhufe jee baaraga. Oggaa shukkara jedhan, shanee dhufe jee baaraga. Oyoo ati shuummoo waama takka maquma shaadhaan jalqabu taayyee bira yoo dhoytan wuu jee utaala. Kanaafuu jara keenya, dubbiin amma tolaa jirti. Maaltu as deemaa? Waa lama gochuu qabna amma nuti shawwadamuu qabnu. Erga hagana irraa boohartan, warra biltsiginnaa, warra aduun dhiitee hunu, amma akka Biraanuu Leenjisoo maggaarajaa duuba dhokatee Jawaar wajji nyaatee dhugee, akka Ahmad Gishee Jawaar wajji nyaatee dhugee, arra maa baqattan? Maa faraxxattan? Hin teessan jechuudha. Eenyu ibiddan neexanii isin as deebitan? Moo isin akkanuma nagaan boofate hin dandeessan? Warri Biraanuu Juulaa wajjin footoo kaate. Namni Biraanuu Juulaa faa wajji footoo kaatan taa akka ja'a. Baacaa Dabalee wajji footoo kaatan. Abiyyi wajji footoo kaatan. Bakki itti dheestan hin jirtu westernii kana keessa. Kottaa umaan fiddan. Kottaa tattaa baru ganama takkitti takkitti guurramtee seenta. Mana hidhaa seenta. Hin dheessina achumatti. Achuma qabsoo akkuma eegaltanii fixa. Akkuma fataffattanii fixadha achumatti. Maaliif? Isin nama genocide gaggeessee hojii harka qabdanii, gorsaadhaa cinaan keessan deeggaraa turtan, ragaa jira, viidiyoo jira, footoo jira. Bakki itti baatan hin jiru. Biraanuu Leenjisoo. Dheengadda OMN irratti beekamtee, beekamtii argattee, guyyaa kaan achi galtee bololaa aangoo waan taateef, waan aangoof bololtuuf, dheeyxee obboleessa kee hallayyaa mana hidhaa dheeyxee akka inni hin baane warra irratti dalage. Warra maggaarajaa duubaan irratti ragaa ba'uuf deeme isin. Girdoo duubaan. Siifi Ahmad Gishee fa'aa jechuudha. Arra duuba westernii keessa dhuftan, no, yeroo eeggattan karaan itti dheestan hin jiru. Dhugaadha, amma aroonnoo tana kaan paasapoora sin qabu maal maal ni ja'ama. Maaliif keessiin isaa badaa ture? Gaafa asii galu sanuu wannaan ta'e, wanni Itoophiyaatiif kannanii fi galee ja'anii aroonnoo waan galu so inni aroonnoo tasaalee illee hin beeku, Amiin Jundii fa'aa hin beeku exactly status, garuu ni qorannata isaanii. Ati anyway kaadiroonni gurguddaan asii galee tokkoffaa waa lamaaf galaa jiran. Tokkoffaa lubbuu fi baasuuf dheessaa jiran taakka. Lammaffaa qanqalloonis qaqallattee jirti, maallaqninis hin jiru akka durutti. Nama saammatan, miskiina saammatan, ati maqaa shaniitiin miskiina saammataa, maallaqa saammataa jiraachuu jiran malee humaan qaban jechuudha. Kanaafuu westernii kana gaafa dhuftan, warri Biraanuu Julaa hojii footoo kaate, warri Shimallis Abdiisaa hojii footoo kaate, warri Baacaa Dabalee fa'aa hojii footoo kaatan, footoon teessan ragaaf isinii teessee fi baay'ee bira geessuuf tana quba qabaadha. Tun isin eeggatu jirti. Maaliif? Arraan tana nama gaafa dargii qay shibbirii keessatti hirmaataa ture akkanatti Ameerikaan takka takka laal ka'ama didiiddan booda dhiyoo tana Kolораadoo kana keessaa fuudhanii jira. After 20 year magaalaa tana dhokotee osoo jiraatu. Nama tokko kara tokkotti hin baatan. Gaafa wanni kun genocide irratti isinirra qabamaa waan deemaa jiruuf, karaan itti baatan hin jiru. Tana quba qabaadha. Kanaaf dheessu jirtan ni beeknaa. Amma namni lama already baafatee jira. Biraanuu Leenjisoo baafatee as jira, Kaalifoorniyaa jira jedhan, kaanis Awurooppaa jira jedhan. Karaan itti dheessitan hin jiru. Hin baatan. Tana jala muraa beekaa. Maaliif? Duraan isin kadhannee dadhabne. Aboo dhaabbadha. Oromoon gurguratina. Ilmaan Oromoon ajjeesisina jennee isin dadhabne. Sirna nafxanyaa kan dura deemsu jechuudha. So kanaaf ammaan tana gaa gama xubbii ijoo teenya deemnaa jechuudha. Maaltu as deemuu qaba? Akka haxaan hin dalagamne maal gochuu qabna? Wanni tahuu qabu tana booda. Nuti tana booda biyya teenya irratti akka itti buluu feenu, koonfidereeshiniin bulla yoo nu taate, akkaataa waraanni bilisummaa Oromoo ammaan booda yoo hawayyaaneellee yookaan TDF yoo dhufe, nuutu karaa nu jalatti deeman, nu wajji deeman, takkaa nuutu isaaniin deema malee, ammaan booda TDF nuun deemtu hin jirtu. Tana jala muraa bara. Amma booda biyya san irratti wanni as deemaa jiru, Oromoon dur federaalizimii hoggaa jennu, federaalizimii jechuun powerri warra federaalaa santu qaba. Federaalizimii fi ahadaawiinuu takkaa miti. Ahadaawiirra federaalizimii wayya. At least federaalizimiin kun power qaba ture. Amma immoo poweruma sanuu federaalizimii dhorkachuu deemnaa jechuu amma. Wanni as deemaa jiru, wanni Ameerikaan TDF fi waraana bilisummaa Oromootiin dhiibbaa irra goote, isin lamaan kun walii galaati. Agaw ta duraan shangoo shangoo jettee olii gad deddeemtullee Agaw ta duraan karaa nagaa oofisa keessa teessullee qawwee itti hidhanii isaanilleen Agaw Liberation Front ta'anii jiran. Benishaangul akkasi qabdi. Gaambeellaan akkasi qabdi. Arra jarri kun warri federaalizimitti amanaa ture kun konfedereeshiniin biyya san ijaaruuf deemaa jira. Ammaan tana Abiyyi kufee jira. Tana jala muraa bara bara. Tokko tokko hin galtuuf. Nama siyaasaa beekuuf, nama siyaasaa xiinxaluuf Abiyyi hin jiru. Abiyyi kutee jira. Abiyyi garuu akkanumatti osoo hin kunne dura, Abiyyi osoo lafan qabachiifne, akkamitti akkami kontiraata walii mallatteessinaadha wanni deemaa jiru, obboleeyyan kiyya. Ha? Akkami kontiraata kana walii mallatteessinee san booda Abiyyi darbuudhaaf uummata akka yeroon fudhatu jechuudha. Wanni natti tole immoo akka Oromootti gaafa mootiin Taayyee Girrisaa, maali, Taayyee Dongoraa sun, Jaalmarroon gaafa didee alatti hafe sun waraana 1000 qabatee, arraan tana Jaalmarroon waraana 25,000 ol qaba, 30,000 ol qaba arraan tana. Waggaa lamaan kana waraana jabeeffachaa turan. Baga hin lolin, waraana tolfatanii, ijaarratanii, ijaarratanii, ijaarratanii yeroon geesse tarsiimoodhaan qophaa'aa jiran amma. Amma kaanee kophaa teenya dheeyinee Finfinnee hin marsinuudha. Kophaa teenya hin dhooynuudha. Warra akka keenyaa, akka TDF, akka Agaw Liberation Front, Agawin arraan tana Goojjaamii fi Gondar irraa lafa walakkaa fudhachuuf deemaa qabsaawaa jirti. Beneshaangul akkas jechuudha. Arraan tana uummata kanaa wajjin Finfinnee osoo hin seenne dura eenyu abbaan biyyaa, ana abbaan biyyaa jedhanii itti himanii jiran jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo. Ana ta'uu ni amantanii? Yes. Erga ana ta'uu itti amantan, ammaan booda haalli nuti kontiraata walii itti farramnu konfedereeshiniidha amma booda. Anis Oromiyaa irratti aangoo guddoon qaba. Atis Dabratsiyoon aangoo ta'e ni qabda Tigraay irratti. Wanni nuti ammaan booda share goonu qarshii, dippiloomaasii, ambaasii, waan akkana akkanarra share goona malee akka duritti Araa Kiiloo keessa ta'anii baalasilxaana namaa erguun hin jirtu jechuudha. Amma booda powerri ka eenyu ta'a? Ka naannoo ta'a. Erga naannoon tun jabaatte, naannoon tuni erga Oromiyaanis jabaatte, Tigraayis jabaate, Agawus jabaate, hundi isii erga jajjabaatte booda amma maaltu dhufuu deema jira keenya? Anilleen abbaan Oromiyaa ana itti gaafataman. Dabra Tsiyoonis Tigraay itti gaafataman. Innis walitti gaafa confederation taanee walitti dhufne immoo aangoon akka duritti federaalaa kannamtee hagi murni tokkofti nyaatu hin jiru jechuudha. Yoo ta'e walii galle waliin jiraannaa jechuudha. Yoo hin taane kontiraata keenya diineeti namuu qawwee harkaa qabnaa waliin jechaa jirra jechuudha. That's the point. Isin haa galtu. Kanaafuu namoonni galtuuf ganamaan harfaa bu'ee Abiy jala yookaan Biltsiginnaa jala tokko tokko hoolaan hoolaan gaafa qalame samii argaa jiran jira keenya. Hoolaan ka baratee fi kan baratin jidduu, ka kijibaan doktora ifiin jedhuu fi ka doktora dhugaallee jidduu, irra guddaan doktoroonni Biltsiginnaa kun warra OPDOdha. Warra dur doktoreetii fudhatee doktora kijibaati. Doktorummaan isaanii tun hin dalaydu, sammuun qaban. Kanaafuu Rabbiin sammuu kanneef ni arga, waan deemaa jiru kana ni xiinxilaa jechuudha. Namni xiqqoo siyaasaa tana keessa waggaa 2 3 bule haala amma Itoophiyaan irra jirtu akka Jaalmarroon je'esanitti. Aanan kana yoo akka gaarii raafne, baaduu tana oggaa akka gaarii raafne, oggaa akka gaarii raafamne malee dhadhaan keessaan bahu jedhe. Itoophiyaan ganama alifitti badde. Arra alif laam alif jenneeti laamitti badde ganama. Kanaafuu isiin tun maal ta'uu qabdi? Raafamuu qabdi. Raafamaa jirti jira keenya. Gaafa raafamte maaltu keessaa baha? Dhadhaatu keessaa baha jechuudha. Dhadhaa santu bahu jira yaa Oromoo tiyya. Dhadhaa santu bahu jira jechuudha. Kanaaf arraan tana humna teenya jabeessine, warri biyya alaa jirru waraana keenya Marroo faa wajjin dhaabbanne, dallaalaa fi dallaaltuu firraa facaafne, kaadiree fi kaadiree firraa facaafne, hunda isii achi dhiibne waraana keenya wajji dhaabbachuu qabna. Isaanis akkitti walii galaa jiran tana booda bulchiinsi achi keessa dhufuu deemu haalli nuu mijataa miti. Arra Tigreen OPDO jaarrattee dhufuu hin dandeessu. Osoo dandeesse hunoo waraana 50,000 booji'aa qabdi. Ilmaan Taayyee Dongoraa, ilmaan Abiy. 50,000 harkaa qabdi. Maaliif isiisan jaarrattee hin dhufne amma? Hin dandeessu. Humna sitti hin qabdu. Haalli inni sin mijaa'u hayyamamaa miti. Poolitikaa yeroo kana. Kanaaf dirqama abbaa biyyaa wajjin recognition kannitee aboo namicha najjeesee jira, namicha kana waliin haa darbinu jedhanii waliin mallatteessanii akkasii fuuldura dhiibuuf deemaa jiran jechuudha. TDFnis karaa naannoo Amaaraatiin, Oromiyaan gama gadiitiin, Agawin gara naannoo Amaaraatiin wal keessa Binishaangul ta'anii dha'u jiranii jechuu ammaan tana. Kanaaf harki 75 yookaan 80%iin ummanni sabaaf sablammoonni cunqurfamne jedhanii mirga ifii falmatu mo'achaa jira. Sirni marnyanyee, sirni baatii 5tti ulfi garaa keessaa dhiitanii baasan sun, habaatii 5tti dhalatte, sirni bilxiginnaa ta'a tan Minilik lammaffaa yookaan sadaffaa deebisuu kaate sun du'aa jirti, 20% irra geessee jirti. Amma ta dhidhiitatu tun ta baanaraan lubbuu fi dandamachiisuuf deemaa jirtu. Ta guyyaa biyya namaa arra dhaqanii u'uu alla alla rabbi lubbuu nu baase jedhan, no, hin jiru wanni akkana, never. Tana jala murtanii beektan jechuudha. Kanaafuu jabaadhaa, waraana keessan jabeessa. Guyyaan Taayyee Doggoraafaa yoo ati bira dhaabbattee baaraga, namni guyyaa jawwee arge galgala teeba dheessaa jedhan. Oromoo waa malee hin mammaakne. Namni guyyaa jawwee arge galgala oggaa teepha arge haada mammaramaa fedhan horiin gaadiyan fedhan kafardaa haa ta'u fedhe haada maramaa tokko akka arge ni dheessa. Maaliif? Jawwee itti fakkaata waan guyyaa jawwee argeef. Arraan tana Taayyeen Dongoraa waan waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa control gochaa jiruuf galgalaa ganama shanee shanee jaa. Yoo ati shaahii jetteen ni dheessa jechuudha, akkuma nama jawwee argee ta'e argee. Taayyee shaahii si haa siin jaa amma jechuudha. Taayyee kootu shaahii si, no, shanee dhufee siin jaa. Taayyee shukkaratti si godhate, no, maquma shaa jiru kan hoggaa dhagee taayyeen shaa afaan isii baanaan taayyeen utaalee jechuudha. Kanaaf hirriiba dhabaa jirti. Saniifuu jabaadhaa, waraanni keenya jabaadhaa, waraana keenya jabeessinu, waraanni keenyalleen jabaadhaa. Ummata TDF, namni isin warri mataa ta'uu qabuuf. Oromiyaa irratti namni mataa ta'uu qabu TDF-dhaaf waraana keenya jechuudha. Waraana keenya isin bira dhaabbanna, qabeenyaan isin gargaarra, waan barbaaddan hundaan isin waliin jirra. Jabaadhaa, jabaadhaa. Warri biyyaalleen dahootaa bilbilaa fira keessan maatii teessanitti hima. Kana achi gawwaan kiyya ka arrallee asirra taa'ee shaneen akkana taate, shaneen achiin baate, shaneen abbaa kiyya akkana goote, shaneen mixirqishoo akkana goote, shanee kajoo jira. Kolkolleyaam kijibaa hinaafaa ka jiruun faan dabaruu dadhabdee fi asii maqaa doktorootan waan tokko tokko jira. Anyway, kanaafuu jabaadhaa, shanee tiyyanaa jabaadhaa, waraana waboon isiniin boonnaa, humna teessan jabeeffadha. Oromoon hundi isin wajji dhaabbatti, isin wajjin jirra. Baanara ni tolchitanii miti, baanara dhadheera maqaa ammaan tana waan taankii fi isinirraa hin cufaa jara keenya, dhiifama wajji, waan taankii fi baankii fi girnoofiin dadhabdan wara meeshaa facaaftanii horiitanii arra Finfinnee keessa dhaabbattanii galgalaa ganama baanara tolchitanii juntaan akkana, shaneen talalaakii, jinni jaankaa, jinni jaankaa jettanii karaa itti baatan hin jiru jechuudha. Moyaa bali buleettee dhiirti lafarra dalagaa jirti jechuudha. Qophaa'i. Qophaa'i, ganaa sii dhufaa jirani. Karaa itti dheessitu barbaadda dhuunoo amaggi ishee dheessee jira. Biraanuu leenjisoo dheessee jira. Haa dheessan, amma beekaatti xiqqoo haara baafatanii. I know akka isaan babatachaa jiran ni beekna. Garuu warreen wanjalanyoota wajji warra ilmaan Oromoo ficcisiisaa ture. Jeneraalootaa fi Abiyyi fa'aa wajji warreen suuraa kaatan, warreen ragaa isin guurrannee guyyaa takka isin dhaabuu deemna. Tana jala muraa beeka. Kanaaf fayyaa naa ta'a, nagaa naa tura. Thank you so much. Taayyee Danda'a, yaa Taayyee Dongoraa kiyya. Rabbi si haa jajjabeessu. Obsa dhabdee si argaa jirra. Shanee jetta sa'aa 24. Nama isin mootummaadha, maali wanni shanee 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 jechaa ooltu? Nama yoo nama tokko bari yoo waa si sin godhin maqaa isaan kaaftu beekta. Kanaafuu jabaadha waan na hojjetanii. Gaafa guulaa nu guulchisa. Gaafa duulaa nu duulchisa. Waan galgala abbaa eeggatu yoo beekatan guyyaan eeggatu. Goonni dhiiraa jedhee bu'a. Gaafa xiiqii sabaaf du'a. Gaafa roorroo ilmi dhiiraa. Gaafa xiiqii ilmi dhiiraa. Nagaa naa tura. Oromoo taatee. Meeshaa ormaa baate si gaafata seenaan yoo saba kee waraante. Mustafaa Hussein ta'ii ofiin beeki, waraana baatte uummataan eegi.